walir walin burma udan wal tajiban tusi kartam gode dabsen kuten ke sadarba asana mota tinio man dange fama ano nama miti sana wama me akas mani re kayo fano mame gara firanga de mumme katta mure sichano far fadda e kamal go thare Undumti kesan baga duftane sagalen TV nabra jiramti garu datang ki hojechu dide koshina ta ajra jechu ma walin burma udan wal tajiban tusi kartam gode dabsen kuten ke sadarba asana mota tinio man dange fama ano nama miti sana wama me akas mani re kayo fano mame gara firanga de mumme katta mure sichano far fadda e kamal go thare Warroni ya asyol fuar badan kota or simbasi ani kushina te damba aja chuda. Madu dek yar temu ya dek kenata oro baga naga te nufte. Naga ke jalan lego kita sifa ba yo chuda. Sagalin ko naga ma? Ah, en naga ma ye baga naga te nufte. Tile sagalin TV na berajra? Ambe ko na gurra na ukkuwat na kenyi. Okay, warri azala jirtan sagalen TV ni daga ma yote natti ma chura. Sabin sa yu koshina njira wante yu chura. Baye mi chit na jawa wante yu chit. Copyrighting fidu amshir. Sikmo mal te garo duma jennu? Bizi te enni harra hoji ti baya te jira. Matri ratti mal jira matri enki ya. Nama jala tsuku amanumo abdechu ganu tulfata. Eh? Nama jala tsuku amanu Abdachu ganu kam tu ke salfata wanti salba yuman dijrami ganunis mataza kanden de salpina da amanunis demo nu lfata ya rabbi ganu mille sanamo ande ne rajjamo dina te gedemita kosa temo me tabadda je da sena gaftok wan matabanu fiddani mata matadre matanu ukufse Abi, tapi nam tu fira baga naga nukta ni. Anak tu kuno rai share go. Duran dura ya, but dewan tu share go cun number baca nanti waktu ada isu. Okay, sena mal jadi abdo cut ulfata. Itu sabab sabab jenih muda dah. Sabab sabab jenih muda gafia kami ti. Kiti. Okay, oro ipsi yo ipsi sena tu after rangkena. Undup tiga sambaga naga nukta ni. Share mogo dah cun lah. Like ro share number baca. Nato dagarta o kon naganga fatna sagalen koni jira ashe ayye ni jira anshama harkafune kabajamtu ta fi dagefatto ta saron tu bi akam jirtu naga kesani ani naga da waqayyo daf galanna ga baga naga ta tani baga naga duftani baye sin jalanna baye sin kabanya share like ibutu dan ya dakinno dan hangatu muratin walin prasinin jenna galato ma tole
galata rafi share share gudda galata mi gudisi hankema sharing ke ronda la kanama gakamu time is kama jechuda atam mutrefti ya rekami kabda kam tulfata nama jallatu tok amanachumo yokin amanumo genu mo amanu abdachu genu kam situlfata oyne nama jallatu tok abdachu genu genu sababu wajini genu nama jallatu tok abdachu amanu laki nama jallatu tok abdachu nafo yemale ma fangan inde sawa sawa jinga kam situlfata kam situlfata ana tolbe bi yada kenata yo kai nagan sini fata ujade ranele nato wa ofeka samana ke ragan dare patu se toko patulbe rabashinga kenatu ati basani tin je na tira fata rab amala se maten gora de shit fu oro tartiba saru tartiba tinu de oye okay okay tartiba sana tinu de Okay. Ishi oromat rufi. Ishi warun dafiyu. Galatu mai war uftani bagana gan uftani. Nurai mani mana kiesani. Intafat air rafina saati ingana atasumani. Ani duga amanu ralle. Abdachu ralle. Kanat tulfatu anat tiganura. Ga abdu abdachu fi ganun anaf tokko da namni si abdate ati yo gante namni abdate sun dabbe san caba akasna akana ket fredda abdachu ganu isan kan olti si fredda namni tokko na abdate ije sanarra kawote ane demo abdi namasani karatina nan bizayyo tay onne namasani caba wan tay fi duguma dubbachu da fi ganu natul fata addat demo wan wada galan tokko wada sanin gutan yota ani namni suni tokko namumma ke into fatam namumma dan into fatam ta lama araf ize tokko tokko wada galun li aske sanatti fakkate do ganu kana kesa wan tokko dura wada galla wada da ega galle bodde demo wanti wada galle sunnutu lolfate dubatti debin enna dubatti debinu mal jedama ganu jedam akka kiyatti yoki demo akana no kenyat akatti kama tanafi wada wangalan tokko wada san odongutin afu jechun ana akka ganu tu ana fradu fi wa wada galle tokko galman yongo ba irrimnan qab amala ko kesatti kanaf wanti natulfatu eddo ganu natulfata habdachu nama jalanne tokko arraf namni tokko gizi amma kana keset namu tabaye hinabdanna yon jedu gara jalala sobati ta udanda iriyal mo jinulu ta udanda jecho tarra yokin demo guyala mo guya sad o jinu maddito jetera namni kun nama gari da janne ije kenya rakawochu dendenya guyala masadi bule demo amalli sunifi gochan namni surrawochu gocha soba yokin demo gocha fakkesa tae yo aregamu namni kuni enna sana maltana isa kale sabdan sana ije kenya rade fanna yokin demo isa abdan sana dubatte janna garu ani nama abdade odon dabu bade lenate tola fakkenya ani jirenya ko kesatti nama baye jaladdu tokko nama kamata normali nama tokko dun duga dan jaladde nama sano birada bade lenate tola kallatti kamina ta iriya qofo don tane nama kam jala de do non batta da bu bade netto le yero unduma annama santani do jiratani an le san kana ke satti wanan nama tokko da bu ba odon bade wan netti to fi nama tokko abdachi se ganu an jirenya ko ke satti netto le fat lam wada wanan gare yon gal mango bade rim nan qaw abdachu le miti amanu le miti ganu an jirenya ko ke satti netto le fat odo namne le na ganu bate natte tol aswan nam sa ko jechu kan okay riya ke ganu riya ke ganu tu bae se tul fata hecho da okay na to tfo fi okay galato mai ana sin ke sa ganu tu na tul fata riya ko ganu bae la tul fata amun rat
Oro silenti godhi. Ani fi oro Ko marga anu kunirra rango dago. kontaktu ta. Okay, tofi. Ani hiriya ko ganun zunat tulfata. Hiriya ganu jechuun bar nama sana si umayu amanu isu yokin ifimmo isarra adda ba'u shakki keessa galchu jibbu waan akkasiiti ganuu jechuun waan salphaadha miti. Kanaafuyyuu anaan kan na miidhu kanan ittis miidhamu hiriyaa koo ganuu waaqayyoon nama hiriyaa koo ganu nan taasisin hiriyootuma fedheyyuu namuma fedheyyuu hiriyoota koo otoo hin ta'in alagaayyuu ganuu rabbiin na haa baasu gabaabumatti ani ganuu nan jibbaa dubbachuudhaaf nan sodaadha dhugaa waan badaadha sun. Okay, sanat sitt ulfaata akka keetti Bokojii jechuudha. fagaata deemne farda yaaban. Okay, erga baane deengii keessi. Okay, ani gaaffi boodumatti isinii fufa. Hunda keessanii gaafadha. Ati fakkeenyaa fi ganuu sitt ulfaatetti. Nama amanuun sitti ulfaatu? Nama jala tokko amanuun abdachuunis? Abdachuun natti ulfaata. Komantii kennaa takka. Okay, meeshii sadii keessaa sadii keessaa tokko filattakaati moo ganuutu ulfaata jettee sadii keessaa nama jaallatu tokko amanachuu yookiin amanachuu osoo hin taane amanuu jechuudha. Abdachuu ganuu. Ani ganuu jechuudha. Lama adda baateeti himan. Okay, tokkicha filattakee sadanuu ulfaataadha sadii keessaa kanatti filattu lama filuu hin dandeessu. Sitti makaa lama ibsa hojii sababa waa hundaa hojii si himuu yoo danda'u. Kana osoo hin taane nama hundaa akka fakkeenya ta'utti. Sirrii eegamu. Sirriin jiru. Okay. Ni jiraatu. Tartiibaan kennee kala osoo irra jiru. Okay. Tartiibni tokkummaadha. Tokkummaatti hoofi. Okay, galatooma. Warri asirra jirtan hundi keessanuu akkam ooltanii. Warri gadi soorri gubbaa nagaa jirra waaqeffa galata. Waa sadii waan gurguddaa waan jabaadha. Waan jabaa kana keessaa nama amanuutu ulfaata kakootti. Nama amanuutu ulfaata hiriyaanii silas dhaabbataa hin qabu. Hin socho'aa bakkaa bakkatti hin socho'aa. Waan ta'eef nama yoo amantee namni si ajjeessus si fayyisus rabbi gaditti namni itti amante namni mistira kee maalummaa kee beeku jechaadha. Yoo si ta'es hamma dhumaa si ta'a yoo si balleesses amma addunyaa irraa kaatu si godha. Nama amanuutu ulfaata waa jedha ana akka kootti. Sababa isaa wajjin. Tokko tokkoon sababa hunda isaa nuyi tarreessuu dandeessaa? Sababa isaa sitti nama rakkaan. Namni itti amante namni mistira kee beeku gaafa sin balleessa jedhe lubbuu kee lafarraa dhabamsiisa gaafa si kayyana jechuudha. Gaafatti immoo yoo si ta'es akka gaariitti si ta'es wajjin jiraata. Kanaafuu nama fixxee kooti jettee fixxee amanuun hin ulfaata. Hiriyaan silas dhaabbataa miti bakkaa bakkatti hin jijjiirama. Kan carraa walitti fidetu waliin deema hiriyaan ammatti argitee jirtu keessa kan ganamaa ka'ee galgala wajjin ka'ee jira namni ijoollummaa wal jaallatee wal fuudhee wajjin jiraate dhibba keessaa 95 harka 5 jechuudha yoo jiraate inni nu wajjinumaan dheeraa yeroo dheeraa tureetuma booddee adda bahuutu madhufa jecha. Namniti immoo amane jette yoo si balleesses yoo si ta'es. Hedduutu miidha jechuudha. Kanaafuu nama fitti amanuun nama keessa namaa fitti amanuus hin danda'amu isatu ulfaata siin jedhan. Okay, ati nama amanachuudha kanatti ulfaata jettu jechuudha. Okay, obsee illee keessa koo dubbatte jettee jirti gajjallaa illee jechuudha. Amma dodolaadha jechuudha kan itti fufu. Itti fufu dodolaa. Ishi dodola haasa'i. Anamma lama sadii odeebisee danda'a garuu
واي امان وفي واي اما فكينيا هندسة إبسي سبب هندسة في إبسي تيكي هاتو كفلت طيب انا كباتها كوتي تدي نما جنو نتول فاتا رجالا نما جنو بيتا ولغن اسما فوداني جي اچفا قومتي نمي توكو سوان نما جالا چجرا كريان توكو نما توكو انا ما فكيني دربتك شمرتك صوباني تدي اچون جالد وان سين قبض ور كبيك ني جالد غيرو شيتنا وان سن ركبيك مالي نمو ما سي او كواني سي جالد هنجرو غاف انا ما سن وان سن ر ارغد اكنا غرغلي هلالو نما سن بودو مال غدا نما سن غنير نما سن بود ميدا نما سن رغهو ميدا همن ين ركو غدا فاتلو دندا وانت ها غنا ما غنو نمول فاتو نجرو nama jaalachuu hoo ka jennu fakkeenya nama tokko jaalachuudhaaf nami tokko ati nama tokko si jaalataaf sin jaalatu isaa amanuudhaaf waan guddaa sin barbaachisu baasii guddaa sin gaafatu waan xiqqoo si gaafatan ani si jaaladhaa hoo ka sin jedhee si dhiyaadhu taate jaalalaan si jaaladhu kana nama daaluudhaaf jecha taqa qofanarraan barbaadda waan hin qabne na gaafatta takki rakkoo sirra hin ga'in narra ga'eera jetta rakkoo kana asirraa qoodama moo rakkoo san keessa si gateera si biraa deemaa qofa nama daaladhu yoo rakkoo san si waliin kan jinqabu taate bari homantaane rakkoo basirra hin ga'in kana dodola rakkoo kana rakkadhee jira rakkoo kana na waliin qoodamtaa yoo si jaaladha jedhu si hoo ka si jaaladhu taate eessirraa qoodama si hojiin hin cinqama haga dandeessi keessaa si hojiin keessaa ni baanaa jedhu gaafa hoo ka sin jaadannoo hirkizza dantaasee tapeetaataa tole keessaa ba'a nama tokko yoo si jaalataaf sin jaalatu isaa madaalu jecha gabaabaa qofa si barbaada. Gaafa inni si ganu jechuun nama tokko dharaan jaalattee gaafa inni hiriyyaa akkuma gaarii taatu hiriyyaa baddu jira. Hiriyyaa gantuun hiriyyaa baddu. Hiriyyaa si nyaattu, hiriyyaa si ajjeeftu, hiriyyaa si ajjeessisiiftu, hiriyyaa bakka mallee si dhaabdu, hiriyyaa akkanaatuun hiriyyaa gantuudha. Hiriyyaan akkuma gaariin jiru badaa. Hiriyyaan dhaabbattuun qabdu tokkummaan jenne. Bakka geettee hunda hiriyyaan baafatta. Dhiiras haa ta'u, shamaras haa ta'u. Garuu hiriyyaas keessa hiriyyaa siif ta'u kalaallatu si akkuma bareeda qabdu hiriyyaa miidhaas ni qabdi. Bofa afaa lafa jalaati jechuun ni danda'ama. Hiriyyaan gariin akkasitti deebisaan. Okay, garuu akka keetti jechuudha. Fakkeenyaaf nama ofii kee jaallatu tokko ofii kee irratti hundaa'e amma gaha. Kan namaa jechuudhaa amma immoo kan kee jechuudha. Nama ofii kee jaallatu tokko dhiiras ta'e dubartii nama sana abdachuu. Nama sana amanuu, nama sana ganuu, kamtu sitti ulfaata sana kiyya? Ana ganuu na ulfaata. Saadhannoo keessaa tokko. Ganuu na ulfaata. Jaalachuu bifa sitti ulfaata. Jaalachuu miti amanuu, abdachuu. Ala, ani gara hundattuu kanaa salphatu. Ani asli nama tokko inni jaaladha hoo jedhe jireenya kee keessatti. Yoo jaaladhe onnee qulqulluun jireenya kiyya. Karaa qulqulluun nama dhiyaadha malee afaan lama arraba lama rabbi nama barsiifnu. Maaliif nama tokko ni jaaladha. Lafa tokko gaarummaa isaa beeka gaarummaa isaatiin itti deema. Afaan lama rabbi afaan lama jechuun namni tokko beekta. Waa shakkuu kana baay'isa. Ani waan kana rabbi naan humni nama tokko ni jaaladha. Nama san dura jaalachuun dura nama san madaaladhee ni jaaladha. Nama san gaafi waa hedduu argee jira. Nama hedduu nama rakkoo san keessaa tookaa waan takka keessa waliin kan seenne na keessaa achuma nagatee na bira deemee jira. Irra caalaa nama hedduu dhiiras haa ta'u shamaras haa ta'u waa hedduu argee hubadhee waan qabuuf. Ani ofii nama tokko garaa qulqulluudhaan itti dhaadha. Garaa sharrii takka hin qabne hamtuu tokko karaa itti yaadneen jaalalas haa taatu gara hundaanuu. Ni dhiyaadha garuu irra caalaa namoota bakka sanii nagatee na bira deemu na baay'atee jira jechuun barbaade. Kanaafuu amanamummaatu sitti ulfaata. Ani maamana garuu namni maal akka ta'e hin beekamu garuu hundinuu ulfaatee garuu waan akka mataa kootiitti ganuu tana wanni nama ulfaatu beektaa. Walumaa galatti amanuu fi ganuun waluma deebi'eeti. Kasi miidhuu irra caalaa amanuu yoo amanuu baate ganumaa bara wanni biraan hin jiru dudduuba sirraa gala garaa namni sun. Kanaafuu ka ulfaatu ganuudha naaf. Okay, ganuu sitti ulfaataa jechuudha. Warroonni kaanis immoo yaada kennadha mata dheera jechuudha. Gaafiin nagaa jechaa itti fufi ishee naa ta'u. Yaada dabalataa qabaatte.
Gafin ke mal ture gafin aga fatte bari do dolan adda narka kutte tisini. Okay, at mal filat tidrot filat tirt. Eu da kan yada wal fakata kan kasanir. Ana kan natul fatu ganud. Okay, atis ganud ajatte. Agaru aske sette ya chura ni gafin da kisanira ni kaba chura. Akamitti ganun sin tulfa ganu ko wan sekenditti ganu dande suwar wonto tagaragati garu nama amanun hangama kolfa to wektu nama amanun jechula fakenyaf ati bakkeki yebekta indalla tagaru gutummatti na amanta namun sitin ulfa to naganu garu sekenditti naganu dande sechula ganun salbada naf garu nama amanun natti ulfa ta akakiyetti akamitti ganun ofu makir dabatte kodenyaki ganun salbatti ganta garu amanun situlfatu jalqaba kanamat riyatte nama mana jalqabda lakki ganu garu jalqaba sidafte ganta umaras dafte ganu randes garu amanun jalqaba kumalfatu umar ki walakka gesis amanun bayulfat akamit sana flash wendesan taw balla wjinna nusani sani la jalqaba inde bistafi kubadush nato nama amanun ani amma stanan borus stanan annatulfatu nama ganun amma saru nasirati nama amanun sitti ulfatu yete namni dugada hidamanam garu namni amanamu bate dise dimmasati garu nama ganun ko anaf cubbu gudada fakenya sikas amma ani sarun akana mummat itti yadejra itti yadde sarun wajinin icciti hun duma hasae wanta dreenya kootif taulle qabeenya kootille haato baasetti kenni amane isheen nagantetti nagatteji garu kannamii amma kannamii usirra si amane sitti kennu ko oton taane ati naganu keetu namida sigale si ati naganu keetitu ana namida lubbu kootirattin faradu tinga ajettu garu ye amma la challenging keetcha dufesun akkin itti si amale sun natti mul'atu isan miidhame san isa ati nagante san isatu natti mul'ate jechuu nama biraas yoo ta'e namni tokko waan tokko natti kenne na amaneetidha kan natti kenne namni sun na amaneen natti kenne animmooyyuu wan ishee sana ga'een jira wanta isheen natti kennite sana kongumas hin beeku fudhee jira baqqaa hin beeku jedhee fudhadheera an ishee ganeen jira isheen garuu wanta keessa darbite na amanuu sana dhiiste guyyaan an ishee gane sana maraat jechuudha. Fakkeenya sii kaasa obboleessa keenya asirra deemaa kan ture obsaa hin beekta. Obsaan amanee tiriyaa isaatitti waan ofirraa qabu kiisii isaa baasee obboleessa isaatitti dhadhaye kenna. Waan amaneef jechuudha. Inni amanee itti kenne amanee itti yeroo kennu sana hin miidhamne sii galee yeroo amanee itti kennu sana hin miidhamne. Mucaan kun gaafni inni miidhame gaafa hiriyaa isaatiin ganame. Ganamuun isaa sun immoo mucaa san achitti gaafa du'ellee waaqayyoon Israa'iin gaafatama isa gaafata. Ganuun dhugumatti cubbuu guddaadha. Ani nama amanee chaalenjii baay'ee keessa wajjin nan darba. Garuu gaafa inni nagane san nan miidhama. Kanaafuu ani nama sin ganu namni nagane immoo dhimma isaati. Ganuun baay'ee baay'ee natti tulfaata bakka. Okay, as kerti yada balada kanti diriste kasti shafanati okisimo gutumat sontane yada furatamar akakiyat jechuda ifsite tagari fagenya sa amanun salbada garu kanulfatu ganu rajete hero sanati midan le ragau dandati fakenya namni kuni asmarati gafi da batayo si kai chodi fama jini amane sa jechu os tau kismo amane jalqaba makko shakki ke samale namni zimje namana manu bar anamani ko da fesi namanu ganu da fesi ganu nandanda namni suna fakenya fi ofsara ofsa amane akane tikenu sanat kan taise adem sake sanama manama fakkate ke gane namni sun jechura salpatti gane mo sekendi gindu tigane saro nasitti yechoda amanu fi ganu kuni olitto bar ati maaf amanuu dadhabde waan si ganuuf sa odoo ganuun jiraachuu baate ati amanuu dadhabdu turte
maaf amanu dadab de kana qofa na debisi wansi ganane fimiti nuti demo kan nutul fatu ganu daje ni fakkenya akakot okay asr tiyade tifufa buze gudagala to mechuda arga ke sane bobe san argitani sanan be sanine ma kales marre anes deki asod matan neke de kales deki tidika ana accounting ge darre hulla be ke ge darre de fiwan da fiu de bi kana fi odo nama amanun akuma dadabame odo olamanu olyamanu munjrate olamanu dadabnu olamanam olifamanamu kira dadabnu da nama amanu le dadabajar kana fi nama amanu dadabo don tane odo nama ganu ratti of kusanne sila nama kawajinu jirachu dandeny yokin demo yada wali wali kenya rattine wal sodanu sodake sabane gara qulqullu danjalalana len jirana natte fakkat akakot malifi nama amanu natul fata jet eye wand biya lafa kana nama namansisu arra mulate burudo kata wand fi jalala sote akazum akko bishan gennami odebio len qabamne ta ajira kana fi undumti kenya yu fakajrutti wanda facamnu yo ilalle kan facamnu demo bakka kam qubata iddo qubata sanitto mal biqilju danda narra mal te gabayo jenne metadureshi dugadubachu da fi ijoda sadansayu kanamatinu lfanne njuru amanun ilenu lfata nama ganun ilenu lfata bakka kabitille yote akasma demo wanto ta ijoda jirenya dala nama tokko kezati kan barbachi sufi kan ta'u undum tisayu geggefamu qabuda nama amanun ille odo jirate wali wali kenya wujina kajran jalala akabayu tokkumana kajabatu nitasisa yo nama amanam male jalalle giddu jirachu ndendaw tokkumana yargamu ndendaw akkasumas demo nama jalatan tokko yo ganani labbe nama tokko hinqaba kanaf namni tokko le akkanqabne fi nama amanawun garida akkasuma nama amanun le ni barbaachisa nama ne yote wali wali kenya wujin jirachu ndendeyu nama wujin injiranu yote demo binensu akkamala sat wollandey wali injiracha jirawante namni nama qoricha wali rafagachu ndendeyu garu amma ndendeyu ti demo amanawu maqabachu qabnan jalan yasaratti warri yaade qabdan yo jiraatani indubbattu bota sinif galakisa warri yaade inqabne yo jiraatan demo warri daka yaade dagge fattan yokin demo mata durerata maaf komentin barresine diima laalu injana dukkusesine injada warra diima nu verga jartani kanaf komenti barresa yaade saken nay yois nama amana jirtu yois amana man jartani sinin laallatu mata dureza sinin jada ya jirenya nama unduma ilallata wantef nama amantan qabduy nama amanam tan qabduy kanavi marge gesa jirtan jirenya ke sanke satti jechun zaladda oro gafis raqaba qedist araga fidan katti qabsi mala bazati ya rabbi galgala ma yitim canna njedani gafit fufi qedist barisifi mal jede qedist kalamin jurmana kana ofi nama amanu male nama amanu hinulfata ufo jeterti tamone olbadale yade ke belna yebsachu ndesa ani garu gafis ni kasachu woron nama ganu zulfata tan nama tokku na age fada sarom bare daga wanta kabe kadi ganu bi amanu demet bakumata ka walid debi ajira male qoy ani gafin sani qaba wori nama amanu dadabdan nama amana majirtu wanta kabeke ati oda mana manne ufi amanam tu mite chuda wara masu maga basiti uhuma bakati tuna tuta rol tu asa dubbi gabab sine ma no fi hatu dan ati hatu ni mona mantu san intainga hoji ke nyatu male je chuda hoji ke nyatu garu deme yi tokku agi fatu simale dawal balla injiru garu sirabul bilawol ledu garabbi enna garu bagge faddu go odu di siti ani gafi singa fadda warro tan sene ganu tulfatatan utu amanun dufne ganunin duf jal kabachu namni erga kesake fite erga kesake hunduma gingilcete sigana erga kesake gari fottokseti okay fakenya famma dudula wan hamas to gariste yo fakenya dubbille ato qabenya le ato
dursa atina amanta ergen amante mo kesakin qote fitaychu wanta malumma ke qote ergen fit ergwan duma ke bare malangoda salpatan siganaychu si bare ra wante si urgufe akana magingil charakaye bishan itinaqwa kanat si urgufe si fit era wante bichu salpat singana yirosa namwati wan hama dafsa tlamtaychu malef dursa amanu ke tigabita yujechu kanakka amanani gabummo ukumni ukuba cale hinjiru ganu garu salpatte nama kamungan tanamni le salpatte si ganu danda oso dura ati agara manutun senete hin amanutun senete ganamonin dof yo of yegeta demti yoroba yewakenya famma namota nama amanan tu irre cala midama male namon nama ganan midaman amma kuno naato nasu marate chure grafika astet mucama erodar be ofsai chure ofsate kuno amanu satu segalafate amanu satu sammu sarra kanange osonamni sun namasan amanu isete hinganamus hamma kanisento sammu sas nagata ture garu amanu sabalatinge amanun ni ulfatan jira kokotti akamitti isen ganu amma kanagol bar ile beta dabdu ku hundinu ila jagara gara qaba akheddu waya da kaydu wala no danna ata kasaroni titti amanu guna ulfata jira jirta anis ganu tuna ulfata garu deme deme amanu fi ganun ku walumad debe nema toko an sijala dayo sin jere si amane ti miti si amane sijala garu gafa fi ganu le oso masibe ku sigane gara garuma amanu fi ganu huma wan faraka ka bunat tin fakkande kana hunda fu nemi toko rajala nema kenna dogongora wanta ka kaysa zene takki jala la satau dogongora wanta kayu habitu ha gurguruyu ni ganas ni gabas mega kan me fakenya la fayosi gurgure atiero murasa boda sijijirate sirabi sibarra si kasase sibarra furat kuni nama kabi nama ganu jedam nama to kuwanta ka anafati o kasarod biyawa olindala najen basi yo libam basi kan wala manne olibam garu gafa debe o ka ani wansani gara birati rosati kuban kan sela gurgurade wansan bade jira gafa sinjen sigane jira sinya de jira wala man tik ya ke jiddu kare ke set ati garu himbeto an garu wansin rag dalage dalage jira kana hu wanti haga na maganu ulfatu injuru anaka mata ko titi ati aka mata ko titi nama amanu da anna maganu da ganu afan jira tabare amanu fi ganu na ne male jira daga mata tibaka akasin lala ne kawada diya gara garu mamma ne kafa gara garu mamma ne kafa oro gafi gafa tamte kabda chuda sana bodde tamutu yade kenna oro ati amanam tebekta gafi tok amanum manama o fudatte bekta gafi damata namne ati amanamtu moti sin jede beka akkamitti me sawba wajin gafi afur gafa tamte ta oro yedde zrenya man jetera naime ugara biga fe jabat tagifat tok oro ati amanamte bekta amanum manama o fudatte bekta namni ati amantu moti sin jede beka akkamitti sawba sawjin namni atamantu yo jedam namni sigane beka jechuna tifakka takkin mandisa angalle gafi to kofate namama namte bekta sabaga baftina fanu make na yo gan namama namte beta namni sigane beka asitti kal amanamun kalatti baye danjira dugar bachu afi wa baye ratti taudanda garu agam adara namanya dembe kunun jeda ibani batti jechura nama tokko rawan fude tokko hinyat hindua mal amman begotti ammo wallalumma gotti demmo imbeku nyachu simbarbad wan nama hadaran adara bakka gau qabwan tayf isa rangana fegeru amanamte betta kanjeda mu malratti udga finetta qashi namanya nama amanamte bekta kalattindu man nama amanamte bekta namni jireni sa ketna wan nama nama bar dibiaso ke sa toji ojjo to ke sa dem se demu ke sa tiwangu du ke sa ti amma den detti kotti du garu bachu da fi dobatti njedu ha manam mar du ga amma mbe kotti amanu jedu adara namas nya tu fi du garaf le amma le namnati dagifat namnati amanam te sunimmo moti sin jede be ka akkamitti me moti ma ni garu kan nangalle moti ma moti echot motum ma ti sin jede be ka Rabbi moti manamati moti rabbi moti namni moti ninde
la namni fuuti har ani jala tamta har ada moni jibamta akka dala namati jechuda moti jedamu da wato ko inu jeddu kan yudu gadu bachu da fi namna kana jala ko fismiti wato ko kana rawadu namu ma ku rawane gamu to ko na rawada moti nan jade moti nan jechu bate kun ani bota hin qabu hiddo sane fi arra le yote boru ko awantinu jeddu to ko gara fundrat le yote amalle injuru gara fundrat dress jaa mu da wananu jeddu hin qabu kana ga fin ke mo falla sina si debis amma na okay okay tamo ba gana gati nufti wa tana ta fakkata ga fi shi sa ba gana gana eh anis ga fi shi ba okay amma kan ne tamo da shi kobaddo ga fi ke aga tin da ganda ba ba ya hesen naga ke nya kam jirta ara kon ka buga fa to ga fa cu barbade shi ga fa to da akasi je lamban daga de ba kare daga de mi sa ya fa sarci gata gogila fanki ya ke sata mu ga ba ta ma ga ni worra ci gadi ti soru da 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 ke sanu ba gana gata ta ni sa'a yan batan ke sai baga si arka ba amena ti roi atille baga sa'ati kana ge sai oro calde si ga ma tarana ma da ne oro tole gele to si gele ni ga fina ma de biste ne ba ta ni kan ke na du bi si me saru mal ke ol baye je na nan ka wadde okay nama jalla sokko amanu genu abdachu nama jalata tokko amanu abdachu abdachu genu ani fakken na fakki yatti nama jalata tokko hin amanasi hin jalata si genu hin fedu jechura hin genu hata ugaru ayero amma kana kesatti amana marrabu male ukina waqa male nama ilma nama ta'e amana ma imanjir wanti adunya ta nara lafata nara deemu amana ma rabbi yokina waqa'o alati ilma nama ta'e amana ma da jiramu hindanda sababni saati si nam tokko ati ofi keti of amani yokina ofi keti anama amana me male nama hi amana hinjedi akka yero inni akka bufas jala garagales iddun argitu jechuda kana fi yu anin manamatin amanama hinjir mataki ya annama fi amanama hinjire mataki ya ufbe kamale kanama namni amanama da jire namar tun sai bana mataki ya tijjuto nama jaladu to koi amana in amana sin jaladas ha ta ugaru yo ni kadi sai na birade mu elle dirba mu tijala daga mu jalala sake sa sai no akan mi danneti akan mi net yo amma na gata elle de mu ta ita e qadara wanjira mujira o kinani ni warabbe na mafidi wa rabbina mafide wanjira wanta e bakasi amane ittifura damale ufille midu baka ittidi sarabu marati ittidi kenne ittidi sayku enji kamuch ati kana fiyu amanatul fata ittega nama amanuna ba ise ulfata sababni sa heddu namani mi wam nama alaga usontane namoki ya nama natid jechu namoki firma ki se basu in barbadu dubbi basu in barbadu male namu manatti anu osuma tae bakku mamjiru manu mamjiru kana ke tae heddu sami tame jechu gara qabe nati kana fanna manaman amana man rabbi tokko okay ane sana mamanu natul fata garu namu jalat tokko abdachuni baye kasul fata inul fata hata wa rabbi si fi qode hinab hata ugaru nama jalantu san yoni nama badalle ka ta utae qabu qabat ofi keti qabu qabat nama jalantu san hinabu wo yajettu tate hala amala isa wajin demte citte qabu qabat yoni mo bitada sin jede ech baraba saati isa male won takasi injiro yette himmiyam nama san amalu isa walin qabda malifi isi rabb biralein argatta nama biralde hin gemachu argatta ofi keetitti ne hin gemmatta je amma fakkeenna irra baa'een keenna nama tokko hin jaalanna yo jaalanne jenne oduu yo kanna jikke jetteen duubaan nutti dhufti namni sun nama akkasi yo jenne duubaan deebine hin ganna jechu hin ganna gaafa kana garuu nama san namni hundinuu uleetti darbata dhagaatti darbata suqqaatti darbata waa hundatti darbata ati ammoo eege jaalatte nama san akka qajeelu yoo danda'ameef
yo rabbi sa ka qajeel du tay ak qajeel go dudan qawata male namni badara san de namna san badara jette qilet ha de mun dande tu irra as de ta irra go sita irra go sita gadan de te irra go sita gadan de te ni guza yo da de yette ka rabbi sa qajeel du tay ikidita kana jiran ganuni fi amanamun nama jalatan doko dirqam wan inni qabu hanqinna inni qabu sa ni wolin de mu qaba yo atin na ofi kan geti boru keti fi ta dunyati miti ta akira ukna boda keti mana keti tolfadet ofi kan keti badafe nama dugu nama sakaro nama wafe wata namni sun bada je terra de su qaba to hala fa mala isa safana itti sitte qabu qaba ta jana kafiyet akana titi tokana berat to sontade. Okay, ya ada berita nam. Namun ni gafi tamu ragab dan. Jodola oro. Gafi nama orang kau, nama amanu natul fata je tamu fakinya. Itu kosirah pada tamu koi. Nama amanu natul fata je cungke, namni amana munjuru je cungke itu nanti fakat. Namni. Amanu ye namni amanaman to ko kofada garu amatamanu ega filachu didde nama amanamta namain amanama e nama fin amanama namain aman matakiya nama fin amana namain aman okay nama sabamman koi gaga sito mura ani fakenya jechu ani wante sitte huradda isma dugati namni to qamina nabiya deje deyadu kisa kuti nama kamiyo akakiyati madar yon sinjedu untu manama akakuti madare frat amale akana mato kuti undam amma amma kanan adda baba chu jamare male enna duri ilal chuman nama qabu namnu ndile naf qaba je tayad yero gaye malanjedan amala shi kisa dafte tarti yadanjedan qabal wanti naf mal betta ani ilal ada ada dalam nama TV kau ilal tu tipu kau pun cuma sana TV yo yang jadi of mera kasih nama mada dalam ale of mera kasih nama mada lembek aku ego fikir nama amanam tu thari nama tu kudamu akan kita mana dapat wanti alon nis maaf amanamu tahu dapat jitu yad alon ni maaf nama fakat fakenya nama amanam alon no maaf nama amanamu dapat sebab saya wajib yogurt. Ya, ane lewat rawat. Ane ofik ya. Ane ofik ya. Akitin nama ada mana mu? Wanda, okina geraham akitin dia bersuara. Wanda wadah kan kita. Amat nama wanti amanu abu hidusa wa yero hidunat tidib. Mita nama rawan nak kabeh rufi. Sebab karena ilmi nama amana marabik ofamale ilmi nama amanu. Ane ini kena fi nama fagor rasontan. Family makiya kesa kawlin alad e akas obole yammal radebe kana wanta minta nirgaywan juro fi aman wannam na abba fi abba makiya aman abba makiya abba ki kana dalfat ina man wani abba makiya kana dalfat yechu sabam nisa wanta minta narat dedebe nirgagayef kana ban na fi kiya na ma fi aman ma male na mai aman amma lesa man amma le al aswat amma le gito kotoko nama ilalu male gizen itu bilalu gizen apa munjra wante kun maaf de dewe nama ramudanu nak kana namudate ani malam pun bisa jette obelante obetta akata sah sibra yo te jette ballesic nama manu ratwal nama manu ratwal lajru ayo kisimo walitti majru jechu ra oro fi tamuni akasun ani sachuma nama manu jaba dan jere abballesichi ana biro wajrate dogongora ki yedurse uf gafade amal ballese mal toche jere uf gafadda ofiki yawo ballese jrate wan ballese san debise sirrefad garu ofiki yana matti ballese inji wanta namatti ballese ti ni onni jere anjuru jechu uf beka jechu ofiki ya uf amana uf beka ani jiru amma ke sijrad u yokinan jiru duniya tanafo so intane isa bodakiya ka duniya tan an saati amma kana odo danda amma saati kana guyan ki gaye ka demta o fitel len gaddu u fitel leon ni jiru yo namina af gadde ala tanafo yu jirene duniya te fini woni jiru ti incinga ka bodakiya ti male sababa kana bani na mafiki ya amanu o fina ma fina manam ina manun nam
ofikiyet namat arayadu namada itin godu wanda da yin karkar woi gafi gafi adiyam gafat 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 nama nama nujet ufi namni na amana jet kevi gafi akkan kun ati jar sake kana ba nama biteru ma babba mana godat namni na amana si jiran jo nama nama nujerat adi nama nama nujerat dage nama nama nujetamiti nama fin amana ma nama fin amana male nama amanu sin jira rakasi fura nama fin amana nama hin amana ati nama nama mantu nama kana manne eh akami bulti godate akami abba urra ke ulin jira chu dande ta kana kana mana manne jireñel mana ma ke sat irra cala nama ke nama li betani yero ba ye ka irra wodabu wa shakku fi wal shakku tan baye da wal shakku nama da ku aman undura wani sa irga madalte boda akami amanu da dabda nama ta il mana ma ta ol kayo ka kana ma ti yadu ka kana ma ti nyadu ol jette amanu undura nama kana namu ma sa dalte irga ti dia de boda amanu woni sido kumani ati jireñe ke ke sat nama kamu hina manu yo ka jettu dadi namu ni jireñe ke kuna gam ana dawo ka yo ka din jira no dadi wuji to ko li wo janna jen wori galte wi mallate sin ati jireñe ke ke sat nana man to chu yoro makamu wuli ga male nana man to baka duga da sinamantu wanit kesoti ya dumalin betisin ati arraban arraban dubatte male keso ke wangara ke kijiru wan goku wanit ya du shiri yadde kairi yadde afa arraba wali galte male wanit keso da qabdu gonkuma amano hindandes aye afan da madimatte nawlin jirata ye chuda kana fu jirenya kana ku yero makabu simbazo atina kana tulfata ila annama namanu ochu yechu tein kan ulfatu kana kesa kana nama amanu ulfata jechu shite male annama namanu yechu miti nama yo amantelle ibba nibba fi wajin jirate wan inni yade siti yade si yade ibba dibba betu at ani amma sitini sagaden ko salen tara jira saron injirote e hinjiru garu ane gafin qaba qoda gefeda qoy oso gafin setenarbin tokuma amanu fi amanu magdu garagaru ma isani lamang giddu juru mali daje teyirti qiddiste chura gafi kana garin busaden amanun fi amanu magdu amanu yechu namiche kana nama sana amanu amanu maichu ofiketi ifto mina kulkullu ta tate argamu ketida barsirra ke suna amanun atiyo kulkullu ta uke ubete anis kulkullu namni suris kulkullu jette na mamand garu nami toko ufitiyo amanda mumman qabanne ani akka dodolati dodolakun kulkullu da nama gari na mabiyad yo hintane yo ka ubiyu ushakutat nama kamu amanu hindandaw yero kamu namni nama amanu annana nama amanu jiddud isake tarakoitu jalmali akamin nama nami toko nama hine amanan garu nama kana ke ta nama amanu dur nami ufirra ka yota te male nama amanu ne duta ka nama le nebo nama amanu to ta nama ganu daga dodola nama inul fata ila nama amanu dodola koi nama amanu tul fata da male nama hine amanu miti wan kan ke sa nama amanu tul fata wan ti gara ke sa qabdu wan ti rabarra qabdu me wan itti maramaresi argun kabo cha si beku sin kabo cha ati yon abanu kan himbarbadu yet irade bitet himbarbadu yotimmo inisi amane ati waliti garada kabdu gonku waliti dubbat waliti dem wan himbende kan ulfat gonku dibadbat mu pesan ulsat ali gubaratti ani amma jitlal sinin jid warri namani sirra kantu natti tola inni qosa jira baye natti tola of hundi ke sanu qosa ya dubbi fal falla madema gite mara forrama nakana bagana ganfti forrana basgara ha yare ketfu rambuna akam jirta baye ke sanu jirra kuno waqe fagala takamata tela mali wal tum tani monti sina ve kami si worri jala ona ga tum tani ka jirra kani horre pa jirra kuno tele baga jiratte yaada kami qabdu motore ratte ala dure wal nar kada dai yani wani manu gubba magana tana damba fadane nol bai mama abda shuma me rade
Ati nama famono mutu. Okay, maturin nak jeru. Nama jalat tok. Okay, bisi fe. Sif deh, bisi fe. Okay, nama tok. Nama jalat tok. Abda cumo. Nama. Abda. Nama jalat tok. Abda cu. Amanu gan kam tulfat. Abdachu amanu ganu kam sutulfat nama jalat tu ber jalat lek istana ni gati ada dubat ganu sababajen ganu wanya tu fatu fe nama toko egan abdatte egan jalatte jastun ganu heduna tulfat nama jalat tu beti nama jalat ni nama arge toko akan hancur isi ganu heduna tulfat amalih nama ganu Rabbi fina mabrat tille fuda sama hinkabu moyu gara rabbi tille gara namani tille wana barafisa gafa nama gante ati nam gafa nama gante ati sni gana nta gafa fi keti nama gana dem te nam nisi gana makam keti le ba e dema nam ebal wakana ti nama gana yo sinjer enam ni martin usi balale kata awasuma kesa tijere nasiro gaba e kilon ke asa kadi bus kadi awasa kesa kendo jiratu tite ena no berati sata o Karena aku nama Fira bimbrat tidak kau bayang kau namanya nama kan? Thole tertiban. Ya dekat neta, ani nama tu kon ulbasai cura garibu. Enyo katen begaru tergafil lek kon ulbasai. Ani bau edampu ini saru nari dekuda. Saru naga demu karademu. Karademu pada ini. Thamu thai bakar thamu thai. Thamu thai bakar. Tato kumane si karademu ragate oke tato kumane. Grande mara. Okay. Ami pede mo da ojinga. Balan pa una oje. Mari maltate. Animo. Maltate. Lakke o mantane saro. Okay. Enna maltate mujayon ganutul fatate biftu. Ganutul fatate do. Amanuna kamitsit selbat. Sitinchamo amanu? Amanu ratu fa barganun. Saron wan tak kebetat, wan tak kebetat iba kanat. Nami toko ganun ulfat gawat inget. Nami kung ganame egar gebo dawan ganun nama go tu beka male akan anganu tanama katim balles tanabe kijala namurira. Nami toko oso ganemu bate ganun akabadu ta himbeku. Erga ganame bo da ganun ak ulfatu fi ak ganun badu ta ti beka. Kanara debi berati wan jalan. Nanti pakatu akasum akamata kiati yofu da nechu. Hata kamiti ganu fi amanuni walti fi duran des fakenya nama jara tokon abda tuyu di abda chu sanas ke segal chu kabda fakenya oso nama tokon amaneni ganuni nufana kakiye takamiti ganuni nufa erga amanti bodde gara gana mutruf tabar erga namni sun kesa ke bare malaka sati e nyumma ke erga bare bodde sigana barnam malelizm jide singan kanammo situ amanu ra kan ke fitfid akakiye techu fakenya Kena berada. Itu apa? Biftu. Okay, ani wanti ni ganu tu buat aje. Dia serida. Amanu nama tu amanu ni rakisa. Garu ammo tu ani amanu. Abdah cura wanti. Anak tu faham nama ganu. Abdah cura anak tu isah abdah tu. Anak tu isah jalan. Kita anak tu isah amanu. Garu gafan ganisan. Mita tu naga, malih fi gara-gara bikin dengan gani, gara nama ini dengan gani. Karena fi yang nak kaki ganu sanira, isakan boleh ganu santokan nak tempat. Amanu ni, waktu aku aman tu kita sejuk, yoga halai. Orangnya, nanti toko nama ojek. Hari amala isak ada yang sakit sabar, thaman ini nama ni. Oite yoga, opote saja dalam sana. Dahani wantalara ni mungkin nama nama. Karena fi Kuni pada kisah aman, tegaru nama aman hijalat kisan. Ganu ini je, aku kuni. Ganu ini je, aku kuni je. Satu, usah ini wahim balasin, bukan komasi tihim balasin, usah wahsih mengudi lafakat. Ganu wadah sahaja dihulu saja, aku kuni nak kata mana? Usah ini sijalat, usah jalat tu atille ganu mit. Usah ini wadah kasih tihim balasin, usah ini sijalat tu. Ati isa nanti, ukan fakir nak riyah kia,
akan najara tu isi nama berayun najara isi sanggane wadan isi afkam sanggane isi je cuba yang keberan najara osong ni najara tu anikanu osong ni wadan moni anikanu isi kena nanti fakatana kuban no kia tiga no kia ramu mana isi nama ide isi najib be anikan ikan ini isi osong najara tu anikan isi nanti fakatana karena kuban no kia karena si juga no ni amanu ni mo nama hidup amanu bayar kita garu hala si adian sakit jiran sakit nama amanu ganjata akata salante nama hak kami nama gatawa kala nama kita kita amanu ganjata abda cuci mo nama adian sungguh sabar istana ini abda cuci malih mo awahi hidup si adian bu ebi rakku ati dan nanti usia nanti dan nanti karena untuk tak kena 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 tinggal itu abda curan ni kana fenyu ani wanta kagana ma okay umu yokin ma iftu nan je nat fakata ya deke kenna do bagana gatan ufte umu yokin ma iftu to bilbilin agama tau mbeku berade miti soalnya di rumah mbeku barika wadah sang fasa wan dafiyu eshin bebadano cara naga sagale komenti namni kena tanjiru in agama ye sagale nan dubedame baik nuftan malu nama sedung kawa my god sarun ada koi negara kesinan dua benda wara dah kau dua tiket mesirbud bagai negara nuftan deh bagai negara nuftani undum tiket senu nora asma senit thawer itu kesemu nyer aman jolie orang orang nuftan awet jadi kau kanar game beri nargi karena abi kau tak nama vali wajah durile jenis ture anak ufu ga yo ijole kenyat ugar berdami akan mac ijar apa sini jeda buaya tu kau akan apa ini matu dulu buat cuci batu mu koi kan lu baca aja komen tini juru lagi pada macam waroni nama garu jatam rakina teknik ni fama tole ko to ulbay je chuda garu sagalen ke sirra bana me jara garu dubachan jirtu ani fakenya ko tawa to ko fago so ndem waroni ganu ko fatatta nama jallatan to ko je chuda lagi fada ka nama jallatan to ko ni jallattu anama fakenya fiokis nama to ko ni jallat oronan jallat irgen jallat e bodde ni amana je chuda amane bodde lagi fada ka irgen amane bodde je chuda mti oron kesa ki yundu masani bekti an le kes oro ini beka je chuda oro salpati ganu nandanda oron salpati na ganu nandis kesa ki yawan bektu je chuda salpati na gante chuda garu midda guddana ranga udandis dursa midda gudda ishena rangi usana garu kan fidu amanu ki yokisimo ishena amanu damale akamti ganu tur ulfatatu ani kanaf amanu tu ulfata oso amanu tu fede midan tu fu ganu nu fe yes akazet yo kana manne oro tan akami jalatte mate natur fata ani nama namanu si jamar ina manon sabin sayo nama jinan jalatte garu namanon nauma mari nama sana eye ina manon argir wantef madagur gudda kanen ofra doktorin argina fayesne ko heddun ka wantefe namanamanon hadatiye kan gadame sana bafte yu namanon woli gal gafi kabda dodola saro ila masarati ati mudanno si mudate wanta nadura sirra gahirra wakate nama hinama mudetta namni wahi mudata mino akamitti nana waka kanat namni wata ehin argina am fakkena fsebi namni nama namu mudetta nama amante wanga namte fansi ganani nama namu mudu garu hin jalatta
Amoi jara deye. Namni nangan. Namni nangan. Nan jala dalan kabaja garu namni nangan. Garu nama garu agam tak akka. Salpa ta eye chun wan tika wan tisakina ta e. Akka mati argen namni. Garu ani ofi kinyanga namni namni. Kanafu namon ni ganamani kan argine. Je ganu je upana balal pachur. Jibku randang. Kanafu hundi kesa wari yada kanitel. Akka yada kesani akka yada matani. Kamale yada wadi gala kenun makin. Ikane malifi namni hundi ganame injuru. Yoka nama isa gane injuru netu jiru. Yoka ini nama gane injuru netu jiru. Kanafu matana kasitu so wadi. Okay, edova kenya vechuramti salpati ganamte wan hama rabudan des garu oso amanunin jiranne hama mitta hama sirangawtur mitta hama sanaf dursa mitta hama sirangaw dursa ganamuke kanjiru garu amanuke amante kesa ke nama barsezuke amante citti ke namatti imuke namni ati amantusun gafa gasidole gafa sidole gafa nama sanaji wal dabde mal sigoda sitfakati gadi safata fati hanget lubuke dabarsitutti kangun me kot fakenyaf alota wala mane wal jallate online irra yero baye media role bas wala manu sa irra kan ke dabar garu salpati wal ganin ja walit salpati molin amanni fut adem sakis wala manu ufan irga wala mane garu salpati wal ganin kummal da kan dursi mi da gudda da kan nama sana satile namto ko ka satila media te be kullansa namto ko mudansa kamulatu kan gode amanu sana tu fide je chuda kanafu annama amanu tu fatan je da male namni genu salpada namni abdachu ni sulfata nam abdachu mali sabinsa namni tan gamjalat sok ututi abdatu fakkenya dokku satti sa so rakonto ko sarage yo jrat namni sun tari si dufu disum mala batrasati namnu ndu fi gesi kakkamu di suma ni fama garu sutu men jema enyo da ma fol blok ti yolle na zalat wolin blokina jo antini haidi wol ban tfakata ndebu blok ni daga manne mana jala la okay dinga to waru kutu dandaw na kana fi yuddo kan ratti akkamitti ni ulfata itu sin nama ganu salpat ganam tagaru amanun bay ulfat adiem sake samale harrakati rana manu hindandam biftu ganamu sadittu khage superve nama amanu da oso nama amanu batte oso nama amante keso kan ke tim tutti diachu batte namnu sun singanu jechuda oma ganamu fi amanun dara garumman isa enni qabun juru malif amante genna nama sanetti diatte si igenam te santu miita mamale kati gene sun miitam malif atin genam te ba ehdu samitam ta kesi ke ergasi asamo debe namati fayu kanuma yu nama amanus igenus ganu raf usachu amanu ammo percenti bian udate jahata ma ukinan shantam ol dabar sun in qabatan akke kesi ke miitam net je akakiyet akka kesi ke miitam net olinde ti ufin dabarsin gadille himbusin jiddu magale sat namo jinde mutala yo akasin tani amo ba emi tama malifi yero amma kana sri mafu ganutu fi ganufi amanunis akasma badejra namni ka amanam waqanam umme fi rabbito ko chanalet ilmanama amanama da jedamu hindenda amjechu dogongora hindogongora wanta e dogongor heddu qabna wanta e yokinna shaytanan dogongor sinsa yokinna nafsiyate ne yokinna lubbu kenne qabu dadamne dogongora wanta e fi ilma namati amana ma da hinjira mina amana ma rabbi ko eje kanis kana fanjere mali sitti fakati amanu sanatu bala gudda geesi samale ototi amanu isteti middan haman sragawun dandaw kanafu hangefti ganu durse jiru amanu amanu sanatu fideje kanaf orofi biftuni yodebi ga qabnatan falmo dandesu ila sirati saro anmo walje chumarbade ga ta ga amanu tu ni da gudda ida yetti ganamu lan ga fam amante gara rabbi tininle gara nama tininle wanti buan sibu hinjo sigale ga fa amante garu ga fa nama sijala tu to ko gante
ati kaganam te suni midami male tasi gane suni rabbi sati walitti dufas yo ofsa kabate dugaman yo gara rabbi keti kade biutate wanti inni himidamne finjuru nam tisi gane suni yo duga kabate kana fu ati mona mo jinjirachu yo nam to kosigane kunille na gana jette balalifachun gab rabbi keti tirkatte sirri da fa amana mun rabbi to kuchana la hinjuru nam nina mana mugaru namo jinjirachu hanga ta ame wayina ma amanun dirqam yo atina mana manne abba mana kayonani akami to jimbulti yarachu dande amma fakkena namo jinjiratu no jinjiratu to o hin amanne akami to wali galte mana to jinjirachu dande amani garu tawakkaltu je rabbi ke qabat opsa qabat yo kawasir gode yo kan istiganulle kata utate isa tu rabbi waliti dufa imi dije chot nama gara kulkullu jiru nama fwan gari yaade nama fwan gari gode rabbi to wajjin jira yo binera koni santu to garu akka amma social media ratu albaratani wal amanani wal jalatani video waliti ergani tinin post wal kodani kuni sarre dahin jira kuni mali raka e killen sarran wal amanutu killen sarratti wal killen sarratti wal ambisu gai digade wanti kabajamale ijarame kabajamale digama yo kam wanti salpinan ijarame salpin ma digam mana fu namni rabbi ofi kabate wanti ta uto kolle hinjirtu namni namagane rabbi tu isa kana namti digana memmo kulkulumma kabate rabbi ofi tirkate ni milkaya rabbi ni devi safi sinje aguma namsani imba sarabbi kana ani yanin kago sarabbi okay yada dubiseni sitrebi ani akka kotti naman jare tokko aganu natulfat sabini sanama tokko nafta ajede jette amante erge jallatte bodo osonamni sun wan tokko lesittin ballesen amanun akkanuman kaate ganu ulfata nama tokko amante jennan jallatte wantef namni nafta ajette durawan ofaman sifte ganun ulfata kakotti jetterti ramun jechudan na tokkommo haidi walingoina commenti dan haidi walgo chaajerto chudan haidi walingolina odo guran commenti ke tutta chudan haidi yorosino fe haidi walingolina chudan kon kabgaru ndebitu namoni na wala mo sadi haidi sadanirtu gana sekene dibba sadi bodde yo debitan debitu jechudan amati debun dan desani ammas ke satfa kenya fati bekaate mali beka walgo beka dabar ke jollo alamin kabo rakon kalamin kabo jammar kalamin injuru namni nama blog kan male namni blog gode kalamin qabra kun qabun non debisa kambras ke satte jechuda tokkomo kanamma ani gaffi bifturra qaba jechuda yo bifto sontane ramura ni qaba jechuda debiste bari finali na ibsu dandesi fakenya mas ke satte nama tokko kaate rangantu bar salpatis garu dandesa garu adem sakis erge nama sana cirte yo kisa nama sana kesa fitteti salpatti ganta garu salpatti na namantu ofaman siste kuma tayetsan ofaman siste namne sunin ta adem sa kumnafta jiruf jirenye ke borna masana jiddemu nan datti amanta sa mezeshi garu akuma adem sa kessa amantsan ganu garu rakkun hama to kudufte dafte ganu dandes bala nama dufte to ganu dandes in namne le kuma kana bala hama to ko yorfe rakkin wal dabdin to ko dufte salpat sigana kana yero sigana sanatimo mita gudda saranga dursite amanun ke sanaf sita tsela male odo tamanu iste of qosatete hagga sintatu akakotti oro ate yada bata kabda yo kisemo nona nun bifto chu madarat yada lata akawati gafina gata man namaganu tulfatat ani ganu tulfata jade sabamna ni ganu ni tulfata jade fi ega asitti nuti ati amanu tulfata kuma jette yon namni sunnamane ani gani namni nama hamanu amalle kan macala teqata jade ti kana yado odon ani nama amanami namni namanu ma daddaba ani kran nama amanamu daddabe gantu taef namni le namanu daddaba yokin demo wali kenya amanu wanti daddamne fi nuti wali kenya gantu ta wantane fi odon nama ganu dabame na mamanu ndadabu ni amannatu na malle
Kanaafi hundumti keenya mataa mataa keenya namaaf amanamoota yoo taane nama amanuun illee hin jiraata. Sababa kanaafi nama na abdate tokko hin ganu. Namni na amane tokko nama na abdadhe tokko illee oduu na ganuu baatee natti tola. Kanaafi hundee waan hundumaa yoo asitti amanuu dadhaboo oduu hin taane namaaf amanamuu natti fakkaata. Anatti damu. Deebite dhufteetta bara. Maal jette? Hin argine yaani. Amanuu fi amanamummaa gidduu garaagarummaan isaan lamaan gidduu jiru maalidha? Amanuu fi amanamummaa gidduu isaa garaagarummaan jiru ati nama san keessa nama sanii keessa nama saniitti wanti inni yaadu hin beeku. Amanamuun ammoo of beetta waan ta'eef mataa kan kee of beetta waan ta'eef keessa kan kee waan jiru waan beetta ta'eef namaaf amanama. Garuu nama amanuun namni sun waan inni yaadu keessoo isaatitti waan inni qabatee jiru waan hin beekneef kanaaf garaagarummaa qaba jechuudha. Ati of beekta waan ta'eef kanamaa hin beektu. Anam fakkeenyaaf saaroon hin beeku akkanatti fiizikaala kan keessi beekamane keessa kee waan jiru hin beeku. Garuu ani ofii kiyyaaf siif amanama malee ati waan keessa kee jiru waan hin beekneef siin amanu jechuudha. Akka namummaatitti namummaatitti akkanas ilaalee haala jiru waliin deema. Garuu keessoo kan kee beeku rabbii fi si qofu. Namni kamiyyuu keessa namaa hin beeku jechuudha. Hama yaadaa, badaa yaadaa, gaarii yaadaa namni beeku jiru. Namni kamuu anatu beeka yookiin anatu irra gaarii jedha malee ka beeku hunduma keenna rabbiin qofatu beeka jechuudha keessoo keenya. Dabar qabnaa, dabar hin qabnu, dhugaan namaaf yaannaa, namatti dhara yaannaa rabbitu beeka. Kanaafiyyuu garaagarummaa qaba gidduu kanatti mataa kiyya beeka malee mataa namaa hin beeku jechuudha. Tole, qiddisti gaaffin kee si deebi'ee natti fakkaata. Gaaffii biraa waan gaafattu hin qabdu. Oromaa jedha. Nama ganuun isaa ganuunis miidhaa guddaa isa ganameera. Isa gane irraa miidhaa guddaan ga'a. Sababni isaa yeroo sanatti ittiin beekamuu ta'uu mala. Garuu booddee isa innumti ganamaa ta'ee argamaa jedhe jira. Abiraayimii sana keessaa garuu kam tulfaata Abiraayimii? Nama jaal tokko isa kana keessaa kamtu sitti ulfaata akka keetti jechuudha. Hundumti keessan baga nagaan dhuftanii warroon ishee ergochaa jirtan hedduun isin galateeffadha. Yaada barataalee namoonni nan qabeettan ol baatanii yaada keessan kennachuu dandeessu jechuudha. Daqiiqaa muraasaaf jechuudha. Namoonni ol baatan yaada keessan kennachuu dandeessu. Dhaamsa akka waliigalaatti dhaamtu yookiin sana gidduutti ergaa dabarsitu qabdatamu? Ani ergaan ani namaa fi dabarsu namaa fi amanamaa ta'a. Ammas nama yoo amantan dhibbaan dhibbarra osoo hin geessin shantamaa shantamatti. Maalii fi akka booddee kan kee hin miidhamne. Akka booddee kan kee wanti nama sana irraa sitti dhufu yookiin akka narraa sitti dhufu akka hin miinetti of eeddee of madaala gootee. Nama amanuudha. Muluu kan kee aga of dhiirte jette nafsiyaa kan kee yookiin lubbuu kan kee dhabde. Ammallee wanta sitti dhufee namni yookiin si ganee namni yookiin kan si miidhu ta'e obsa qabaachuudha. Obsa qabaattee kan jette rabbi irratti yoo isa dhiirte keessa darbita. Miidhaa ofirraan hin geettu. Ammas deebi'ee wanta nutti dhufe saniif jarjarree yookiin waan saniif deebii laatu osoo hin taane dhaabannee of duuba garagallee of ilaalu. Maal balleessee? Ani dogongora qaba moo nama santu dogongora qaba? Yoo dogongora ani itti balleessa jiraadhe dhiifama gaafadhaan nama sana akka baadiyyaatti jechuudha. Waan itti balleessa jiruuf yoo isa sanittillee deebi'ee wajjin yookiin adeemsa deemu baadhe badii isa godhisaniif akka anaafillee rabbi badii ani isa dalagisan naa dhiisuuf isa san dhiifama isa gaafadha. Kanaaf nama amanuun dirbamumatti buufi osoo keessa ofiillee baasanii waan jiru osoo itti himuu hin taane waan isa hin miine. Sanillee miidhuu akka hin dandeenye masaa kiyyaallee akka hin miinetti dirba uummatti shantamaa shantamsa irra of dabarsuu hin qabaanne. Yoo ammoo of dabarsanii
akka lubbuun tiyya taate ta'e namni sun boroo karaa irratti na hambisu kennaa yoo duuba deebi'e nagane anarra miidhaan ga'e sarara osoo hin taane kanaafi parsantii 55 ta'uu qabaata wal amanuuni. Ammoo ati dhugaas keessa jirtu hin dhoksini amanamiif keessoo kan ka'e ciitii kan ka'e baaste hunda itti himi. Sababni isaa miidhaa boruu sirra ga'utu caala waan ta'eef ilmi namaa jijjiiramaadha kan jijjiiramne rabbi malee hin jiru. Maaliif ilmi namaa hin jijjiirama jechuudha ganamaa galgala jijjiirama. Yookiin akka qixxaa eelee irratti garagala jechuudha. Kana waan ta'eef dirbamumatti akka isin hin miinetti nama amanaa. Yoo amantanillee yoo isin kamiidhullee ta'e yookaan isin ganullee ta'e wanta san of duuba deebi'aatii dhaabadhaa of laalaa osoo waa balleessuuf hin deemin. Yookiin qoricha wayii dhuguu, yookiin summii wayii dhuguu, yookiin of ajjeessuu, yookiin of darbuu osoo hin dhaqin dhaabatanii of laaluu. Ani balleessee dogongora kiyya maal balleessee yookiin kana wanta kana. Qadara rabbirraa naa dhufte rabbi tunaaf katabee waanuma rabbi riskii koo yookiin hiree koo naa fide jedhee of amansiise jireenya kan kee ka boru san caalaa itti fufuu qabaadha. Sanii olitti saniin daranitti jiraachuu danda'a waan ta'eef nama tokko dhabeef nama saniif of hin beeku. Fakkeenyaaf yoo akka kiyyatti amma fakkeenyaaf birri 1,000 liqeesse yoo ta'e 1,000 liqeesseef liqeesse ati kana ganteef hin jettu ta'e birri sun hin dhuftisi hin luftisi. Yookiin sasan caalaa harkuu argachuu danda'a waan ta'eef sammuu kiyya yookiin lubbuu kiyya irratti miidhaa ga'uu ni qabaatu. Dhaabbadhee of ilaalee sheexanni wanti inni nama hin goone jiru irra guddaa wanti nu qisaasessu nu balleessu walitti genuu kanallee kan nutti fide sheexana. Isuma kanarraayyuu sheexanuma kanarraayyuu fagaachuudha. Calqabuma gizee fayyaa qabnu wanta ittiin amannutti gara irraa sheexana kana yookiin injinnii kana ofirraa qabnutti of jajjabeessudha. Yoo garasitti of jajjabeessine. Waa hundarraa bilisa taanaa wanti karaa kamiinuu sitti dhufe semmiidhu. Hin dandamattee jalaa baata. Ammoo hin argattallee. Rabbi biraallee jaza argatta. Ofii keetiillee waan san daran jiru. Waan san caaltu argatta. Kanaaf irra caalaa obsa. Obsa nama barbaachisa. Dirqama dhaabatanii waa balleessuuf yookiin haadatti fiiguu, qoricha fiiguu irra dhaabatanii of laalu. Badii kiyyatoonni maali? Maal balleessee? Rabbii kiyya galanne si haa ga'u. Yookiin nama san waan anaa hin taane. Anaaf hin taane beektaaf achitti narraa qabdi. Booda koo situ beeka jedhame jireenya isaa boodaatti itti fufuudha malee karaatti of hambisuun hin taa'u jedhan akka biyyaatti. Okay, ergaa guddaadha. Hundi isaayyuu dirbaaba yookiin immoo qixxeetti jettee jirti. Dhuguma boodarra dhaqanii balaa hamaa keessa gaanii lubbuu ofii galaafachuu ofii saaxilumuudhaan ofii bakkeetti qullaan ofii. Yookiis qaawwi ofii yookiin madaan ofii bakkeetti mul'achuu irra dursa yoo of qabanidha. Dhaamsi tamuu jechuudha. Hunduma keessa nu fayyada waan ta'eef hawaasa keessa jiraan nama wajjin jiraan hiriyaa qabna obboleessa obboleetti qabna namatti wal siqnu wal taasofnu qabna waan ta'eef sanarratti ergaa keessan jechuudha. Saaruu ani gaaffin sirraa qaba. Fakkeenya nama tokko amanuu ulfaata jedhaa jirta. Fakkeenya nama tokko hin jaallatta garuu hin amantu akkamitti waliin jiraachuu dandeessa silaa amanuun ulfaata jettee naan jettee iddoo kanatti ishii gaaffisii deebisa. Maal sitti fakkaata iddoo kanatti amanuun jechuudha? Nama jaalladhu malee amani wanti jedhamu jira. Jechoota keessa jira akkuma kana macaafa qulqulluu keessa illee jira jechuudha. Jaalladhu garuu hin amaniin. Maaliif hin jaalladhu? Nama wantee fi nama akka kiyya nyaatee dhuga nama wanteef nan kabaja nan jaalladha. Garuu hin amanu. Ilmi namaa hin amanamu. Nama ta'e addunyaarra kan socho'u, kan yaadu, kan nyaatu, kan dhugu, kan deemu hin amanamu. Kanaafiyyuu ilma namaa hin amanu. Yoon ilma namaa tokko yookiin immoo har'a keessi amanee bor rakkoon hamaadhaaf na saaxiluu dandeessaati. Har'a innan si amane kun iccitii koo gadi yaasee sitti hime maalummaa koo keessa koo gaafa sitti hime yookiis gaafa keessa koo bartee fuutee bakkee irra deemsuu dandeessa. Fuutee ollaatti hin ga'uu dandeessa. Fuutee bakkee yeroo baasu sana immoo ani immoo ayimirra cinqatiidhaaf illee saaxilamuu nan danda'a. Yeroo sanatti sammuu lubbuu kiyya illee balleessuu nan danda'a. Sun maaltu na fida dursa jechuudha miti ati naganta waan ta'eef yookiin namni ani amanu sun nagana waan ta'eef dursa sana amanuu kootu balaan irraan geessa. Kanaafuu maal gochuun qabu? Dursa of qottabee garuu ni jaalladha. Jaalala nama kamuu jaalladhu jaallachuun qabu. Sanarra garuu hin amanu jechuudha. Yoo ammas deebiin kee qoobsaan taane na gaafadhu. Gaaffi deebii lammataan immoo inni ganame yeroodhaaf malee booda gaarii isaa ta'a. Sababni isaa miidhama biraa rabbitu jira hin hafu. Jahaazaan kaffalama isaaf immoo rabbitu isa gana. Booda nama ganuun baay'ee rakkoodha jedhee jira Ibraahimii. Nama ganuunis dhuguma rakkoodha.
atau malah geru kanir rach ala ulfatu hunda sa kesat amanutu balafidan atifakata anaka kote jura. Oso amanu baate hingenam tu yuwete, oso amanu baate hingenam. Amanu oso baate inu hingenam tu. Mali fizika la kan ke urufa silale wanda zun wanda sit yatun di fakumana ma abakka. Amfa kena fakumu keso kena wali benu. Namumma kena figigo ma kena wali ufne wajinas arame. Akano wal kabanya wali njira. Garu yo antina amantea kwa nasi amane watu kositi sene bode jede mita ganu sa ira kasifidu amanumma kan keit. Kasamu kan kera chingati fidu kina iba hedu sisatelu amanu. So amanu baate wanto ta si muda tupan. Agar si tibu ufi mukes si tibu ubiran si gawu jatuh. Amanun serit ulfat. Tari obolai yang kene ku nama argud abu dandan. Anak kia tena ku nama arger. Malivi rabbi toko cah amanan tele ilma nama hi aman. Ini nama kamu hi aman. Yo ini dia ufi duban debe. Di masa hari timbal lesu akan demi kamu intau. Nama toko fakena bakajal layo ta etin jene. Yo dobo ngora ini kakabatu ta. Yo ini rakko kakabatu ta. Rakko sa safru fiyal. Akar aku sahaja suram kura, gatel berandai mu aku kami emu tau. Yo ini yale di dia tu muka ususnya hinkan ya tak? Rabbi sahri ramatah baru kata Isa mereka untang golun jeruka. Jadi ofik ya dua terakhir dia bu hinganu, ini aman ofis akan setuju bias bahasa ini tiu finkenu. Ini wanita rafta ubin guraf, wanita samir rafaga. Karena aku nama jabah kejalanan tak kami aman tewolin jerata kajer amir jolah hidun. Nah, tu koyo amanu ba dekay kami tijalat tayar. Fakirna amanu kami kajole mil ajaru. Ama fakirna nuwara biya ormajaru. Karena fakir mil ajaru kalubu fi biya ormati ajaru tu abamu. Amanu. Oso amanu ba te. Oso amanu ba te lubu tiba. Oso amanu ba te amu wanti hidu rada. Amale amanu kana bira ofsak abajur. Walama wal bira fidani debu. Amanu kana bira ofsak abajur. Duruman durse wait senun dura. Of madalu ma an fakena yo wanti rakkini tifuta e rakkini kanarra ufan bisa hakku danda jedate keso of aman sisu matama ofiti yo of amanani of aman sisu yo mata kan ke aman sisine rakkini sitti ufsan laltete mi yo ka ofin aman sisine ta ta mi darageta ano sonan ni kun akana na gode bodde kiyana ma kanarra hafu danda wa inina mi ta e hafuda da jer ame of madal du wandul sewa sewa to ko bakka jalala bakka buti ijara da ko so hinde mi suni akka amanti ti sae war bit ma ko de na hireda won tarabbi si bena ma gafa si umir rasif katabe ko nan si gal mofteda won ti si ha gaun si yetu jetura kan ma rat ofsa barbaci sa ayo ra konto ko sen rage he rakko san ma na rage je tani te dara itti aru irra de bitani of lalu of sisi sufi of ma of sabar sisi so sona matileni mati wonta kan baka of ma of dake sisi so yo ma edu satte ba sene ya dan mi da edu lubu da barsu ba ega ke safu dunya of jettani tin akka wani da furani genne da nan akka tiyet dunya of jettani akka mi da furani gen rabbi ega fayasi kenne akko masan dalagatte argatte dalagatte argatte wanta e dunya of jettani fa of mi dina nama to kona jalate jalat ed abe jettani Oma wanti ini serat rasan juru, ufuma si mide, ufuma rabbi berarti gafata mwanta efi, atin rat hingga dini. Duruma dursa, ufuma ilala, ufkusacuwa ya. Duruma calka, umar shantam, waldabar suim barbaju. Abba manakinya fi'e hatau, waam fi'e hatau. Kabajan duruma jala tiyoga, jala ufafu baat, mida narraga wujur. Yode melet imma saati wat kaadim. Garu gafni nu mida mu, itu ufaf net ufkan ini baka kes kena lubu kiri. Abda tar Rabbi malahin juru. Amana mana le Rabbi malahin juru. Ilmi nama amana mana itu. Ilmi nama abda tar mana dia itu. Malf orang pun juru ala fakir. Uga kiri. Ibrahim mal jadi. Lepas abda tar sanyinya. Ibrahim abda tar imana nya. Tajat. Ame juru malah fakir. Orang pun memasan juru mabit. Di sini uga luka wad. Ya. Mal jadi jera Ibrahim ni. Siluma ilmi nama amanin intau nama toko amanti jenar rakku dan namni hinjuru ma namni hinjijiram ni hinjuru rabbille nama amanina galatun fatta jira male kadukumada nama amanu rakisada bayil fatada garu
ganuu salphaatti ganamuu danda'a. Nam tokko ganamuus danda'a, ganuus danda'a jechuudha. Abdachuunis hangas maramitti kan abdatamu garabbiin qofaadha. Sagantaan guyyaa har'aa kanarratti goolabee jira. Guddaan isin galateeffadha. Sa'aatii kana hanga kana yeroo keessan guddanii aarsaa gootanii waan na wajjin turtaniif hedduun isin galateeffadha, hedduun isin ajaa'ibsiifadha, hedduun isin jaalladha. Nagaadhaan naaf tura. Eeshatilee nagarra ture jabaadha. Ishi. Hedduu isin galateeffadha. Guddaanaaf galatoomaan isiniin jedha. Dodolaan haadha maaluma ta'ee bade qoye. Dodolaan sila nama amanuutu irra gaariidha jedhee dhokkatee bade. Wayii hojjetan. Hojii keenya otoo dodolaa kanaaf hedduu isin galateeffadha. Nagaatiin naaf tura. Walii waliin gurmaa'uudhaan waltajjii bantusii qartaan godhee dabseen kuteen keessa darba haasaa namootaatiin yooman dhangeeffama anoo namaa miti isaan waamame akkasuma miiree kaayyoo fanuumame gaaraaf irraan gadeemuun beekatta muree.